Ma kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota TikTokii koo yookaas YouTube koo jalatti argamtan nageenya waaqayyoo saniif baay'atu jecha hunduma keessan jaalala keetiin sinan jaaladha. Egaa har'ammoo kanan isin qabadhee dhufe akkaataa isin immoo sagalee isaa jijjiirtanii fi akkasumas illee wantoota barbaadan irraa muuziqaa ta'e, mazmurii ta'e, quraana ta'e immoo keessan namni tokko yennaa saniif daawwalu akkaataa akkamitiin akka gubbaa keewwatanan sin agarsiisa. Amma xumura isaatti nafaan tura. Garuu namoonni comment like gochuudhaan subscribe gochuudhaan godni godhaabatan waaqayyo sinaa eebbisu jecha astaatiin keessan natti toleera. Ammas immoo ittiin fufaatii yaada qabdan na barreessaa. Akkasumas illee subscribe gochuu like comment gochuu hin dagatinaa jechuu. Egaa gara qophii koottanan sin dabarsaa. Ammanumaanii majammaraa dhuftaniiti immoo keessan keessa galtuu jechuudha. Immoo keessan keessa galtu edda immoo keessan keessa galtanii booddee settingi keessan as gubbaa iddoo mallattoon footoo jirtu kana in agartu. Mallattoon footoo keessanii tuqxu jechuudha. Edda mallattoo footoo keessanii tuqxanii hacuftanii settingi keessa galtu. Settingi amma qubaan tuqeessin agarsiisu kana settingi keessa galtu jechuudha. Edda settingi keessa galtanii mallattoo ishii kana mallattoo bilbilaa jechuudha. Mallattoo bilbilaa tuqxu. Edda mallattoo bilbilaa tuqxanii booddee immoo mallattoo kool kan jedhu kana tuqxu jechuudha. Kunoo ishii kana jechuudha. Mallattoo koolii edda tuqxanii sanaan booddee dhuftaniitu as gubbaarratti fakkeenyaaf yeroo baay'ee silkiin keessan yookaas immoo silkiin keenya mallattoo akkasiitiin jira jechuudha. Namni tokko yennaa nu daawwalu mallattoo akkasii faa dhageessisaa miseejis ta'ee farree ta'ee jechuudha. Isin garuu masmuriitti jijjiirrachuudhaaf maal gootu? Masmuriitti jijjiirrachuudhaaf odduma nama saniin jedhe kana mallattoo koolii kanaa tuqxu jechuudha. Edda mallattoo koolii kanaa tuqxanii asamma as gubbaarratti kana gubbaarratti keewwachuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf akkaataa akkamiitiin immoo akka sirriitti keessa galtanii hubannoo sanii ta'uuf duubatti deebi'een sin agarsiisa. Sirriitti hubannoo saniif haa ta'u mallattoo ishii kana tuqxu jechuudha. Mallattoo ishii kana edda ishii kana tuqxanii booddee as kana hundumaa isaa ilaaltaniitu kanarratti deeffatu jechuudha. Edda deeffattanii booddee okay jettu jechuudha. Maaliin akkaataa akkamiitiin immoo as gubbaarratti fiduu dandeesse kan jettan yoo jiraattan fakkeenyaaf yaada qabdanis banaaf barreessuu dandeessu. As gubbaarratti amma fakkeenyaaf WhatsAppiin keessan as gubbaa jira. Oddoo WhatsAppii keessanii dhuftu jechuudha. Yookaas immoo WhatsAppii keessanii dhiftanii settingii ishii kana keessa galtu jechuudha. Settingii ishii kana keessa galtanii edda settingii keessa galtanii mallattoo ishii kana jechuudha. Mallattoo bilbilaa jechuudha. Kunoo kanan qubaan tuqeessin agarsiisaa jiru kan mallattoo kana tuqxu. Edda mallattoo kana tuqxanii booddee akkaataa akkamiitiin garachitti akka ergitan sanii gala. Edda ishii kana tuqxanii booddee hacuftaniiti oddoo intanii barbaaddu jechuudha. Oddoo sagalee kan qayyaru jiru. Amma fakkeenyaaf as gubbaarratti haala kanaatiin jira. Asirrattis haala kanaatiin jira. Haala kanarraa immoo jijjiiruudhaaf ani dhuftaniit plus kan jettu kunoo mallattoo intanii kana jechuudha. Mallattoo kana sanatti mul'atti jedhee abdii nan godha. Dhiifama. Kun mallattoo masqalii yookaas immoo mallattoo raayitii jechuudha. Ishii tuqxu kana akka sirriitti sanitti mul'atu fanan itti butuu barbaade. Dhiifama. Arkan tuqee balleessa. Kina ishii kana tuqxu jechuudha. Kina ishii kana. Ishii tuqxu. Edda ishii tuqxanii booddee silkii keessanirraa yookaas immoo qafoo keessanirraa akkasumas illee meemoorii keessanirraa wantoonni jiran masmuroonni yookaan sirboonni amma fakkeenyaaf ani wantoota hedduu akkasitti barbaadanii fakkeenyaaf sagalee nama yoo barbaadde sehdatanya hunyeessin edda xumurtanii booddee
as gubbarratti masmurii barbaadan akkasumas illee qayyarachuu hin dandeessu wantoota biraarrattis jechuudha ala kanaatiin kanuma tuqxu gara gadi kanatti bakka afuritti siniif fida bakka arfan kana keessa kanas yoo tuqxan siniif qayyara wantoota barbaadan qabu keessanirraa jechuudha kanas yoo tuqxan siniif qayyara akkaataa akkasiitinis qayyaratanii waan barbaadanii sirba jaalattan irra keewwachuu dandeessu jechuudha edda irra keewwattanii booddees akkaataa akkamiitiin okay akka jettanan sanitti agarsiisa akkaataa kanaatiin okay jettu jechuudha sagaleen ko sila gubbaa bu'eeffananii sirriitti sirriitti mul'atu rakkoo hin qabu kuno mallattoo dan ishii jettu kana jechuudha kana ton ta'in kana okay jettu edda okay jettanii booddee duubatti deebitanii oddoo immoo keessanii dhaqxanii oddoo immoo keessaniitti irra keewwattu jechuudha istimi amma duubatti deebi'een sin agarsiisa fakkeenyaaf settingii keessa galee duubatti deebi'een sin agarsiisa maal gubbaa akka jiru እንደተላት ቢሆን እንደርሱ ጉልበት የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው ለዞርያስ እንደተላት ቢሆን የእግዚአብሔር መልአክ ስሙ ድንቅ ነው ለዞርያስ ለማኑኤል ከነራ وانا سني تغرسيسو سلين قبنيفو ابفما جچا ጉያን ጉያ ጋር ስኔፋታው ሰብስክራይብ ኮሜንት ላይክ ጎቹላ ነጀጀቤሳ ጀቻ ዮስኒ ሞገሉባቴ እረዲቢን ወጀዱ ዘዳ እጋ ስልክ ራስላን ወጀደፉ ምናልባት ሰኒ ገሉ ዲሳ እረዲቢ መስመር ከሳተንስ ይነጋፈተን ረኮ ሂንቀቡ በረፋማንስ ይነጋፈተን ረኮ ሂንቀቡ ስሪተና ስኒ ተገርሲሳ አለከናቴን ቀየረቹ ደንዴሱ ጀቹዳ ጉያ ጉያ ተቀየሩ ደንዴሱ ሙዚቃ ዮከስ ሞነ በርባደኒ ተጀቹዳ namni tokko biyya keessaas ta'ee biyya kamiyyoo ta'ee immoorraa yoo sanii daawwalee mallattoo yookaan sirbaa yookaan immoo muuziqaa masmurii quraana ala kanaatiin sin dhageessisa bakka jirtanii rootanii silkii keessan kaasuu hin dandeessu jechuudha kanaaf eebbifamaa waan saniin gallee nagaafachuu dandeessu guyyaan guyyaa gaarii saniif haa ta'u